Ashama akka mooltan daawwattoota TV Hararii oduu walgala kanaa qabannee dhiyaanneetii jirra durarratti immoo oduu hangafootaan isinitti hima. Hooggantoonni jiddugaleessaa leenjii hubannoo cimsuu bulchiinsa gaarii irratti fudhatan rakkoo bulchiinsa gaarii furuuf galtee akka argatan addeessan. Oduu biyyoolessaatiin sodaan uummataa fi biyya mudatee ture gootota raayyaa ittisa biyyaatiin kufe jaan pirezidaant Saahilawarq Zawudee kanneen jaan oduu hangafoota galgala kanaati amma oduu takka takkaan. Hooggantoonni jiddugaleessaa leenjii hubannoo cimsuu bulchiinsa gaarii irratti fudhatan rakkoo bulchiinsa gaarii furuuf galtee akka argatan addeessan. Qopheessummaa Yuunivarsiitii hojii bulchiinsaa fi kaayizan bulchiinsa gaarii irratti leenjii xiyyeeffatan hooggansa jiddugaleessaatiif laateeti jira. Diinii Mahammad Gabaasaa akka itti aanutti dhiyeessa. Instituutiin hooggansa hojii fi kaayizan naannoo Hararii rakkoo bulchiinsa gaarii waajjiraalee seektaraalee naannichaa keessa jiru akka furmaata waara argatuuf hooggantoota sadarkaa giddugaleessaatiif leenjii bulchiinsa gaarii sirreessuun danda'amu irratti xiyyeeffatu guyyoota sadiif kennaa ture xumuramee jira. Leenjicha kennaa kan turan instituutii hooggansa hojii federaalatti gorsa olaanaa kan ta'an obbo Abdul Khaliq Rashid ejaansii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin turtii taasisan akka jaanetti sadarkaa biyyoolessaatti dhaabbilee mootummaa keessatti rakkoon bulchiinsa gaarii bal'inaan hawaasa biraa akka jiran eeruun rakkoon kun furmaata waara akka argatuuf hooggantoota sadarkaan jiraniif ogeeyyoonni tajaajila siyaasa hawaasaaf akka kennaniif leenjiin hubannoo cimsuu fi humna dandeettii raawwachiisummaa guddisuu kennamaa turuu isaatiin roga kanaan rakkoolee jiran haga tokko furmaata waara akka argatuuf leenjichi bu'aa qabeessa ta'uu addeessan. Rakkoolee gama bulchiinsa gaariitiin jiran hundarraa furuuf qaamni tokko qofti gaawwaan hin taaneef waajjiraaleen qindoominaan hojjechuun geerraa eegamu gumaachuu qaban illee ibsan. Leenjitoonni tokko tokko ejaansii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin turtii taasisan akka jaanetti leenjiin guyyoota sadiif kennamaa ture kanarraa hubannoo gahaa argachuu himan. Yeroo gara hojii deebi'an hubannoo argatan hojiirra oolchuun rakkoo bulchiinsa gaarii hawaasni kaasuuf furmaata waara akka argatuuf tajaajila siyaasaa fi qulqullina qabu hawaasaaf kennuuf qotannoon kan hojjetan ta'ullee himan. Hooggantuun instituutii hooggansa hojii fi kaayizan naannoo Hararii adda Malee Aliyyii gama isaaniitiin jijjiirama roga hundaan biyyattii keessatti galmaa jiru lafa qabsiisuu fi rakkoo bulchiinsa gaarii hundarraa furuun dirqama waan ta'eef hirmaattonni leenjichaa hubannoo argatan qixa sirriitiin hojiirra oolchuu fi hojjettoota kanneen birootiif illee hubannoo kana qooduu akka qaban dhaamanii jiran. Dhaamsi gama instituutii keenyaan dabarsinu maali barnoota arra baratan kana galanii hara hojiitti jijjiiruudha. Waan biraa waan hareen dhaabnuuf nuti. Kan biraa yoo hooggantoonni akka gaariitti itti amananii ciminaan isaan kanaafillee qajeelfama kannaniif irra caalaa hojiirra jijjiiruu waan danda'aniif amma itti aanu hooggantootaaf leenjii tananii kannina jenneeti qophiirra jirra. Kanaafuu gaafa isaan fudhatan ni irrifna rakkoo jirtu. Gaafii uummataa deebisuudhaaf gaafii misoomaa kan uummanni kaasu kana malaamaltummaa alatti itti gaafatummaa haala itti gaafatamummaan jiru kaka'umsaan uummata keenyaaf ni tajaajilanii piroojeektiileen eegalamtus malaamaltummaa alatti rakkoo takka maleetti gaggeeffamuutu danda'a. Malaamaltummaa tana dhabamsiisuullee baannu ni irrifna. Fedhinnaa uummata keenyaatis guutumaa guutuutti illee guutuu baannu rakkoo ni irrifna. Yaada ji'uu kan amma qabnu nuti. Wadduma walqabattuun leenjiin wal fakkaataan ogeeyyoota garaagaraa waajjiraalee seektaraalee naannichaa garaagaraa keessaa walitti baaniif leenjiin bulchiinsa gaarii sirreessuu fi mata dureelee garaagaraa irratti xiyyeeffannoo kennamuu jalqabamuu adde Maliyaan addeessanii jiran. Leenjiin amma jalqabame kun akkuma kan dheengadda jalqabame sun abbootii adeemsa hojiitiif kennametti kunis akkasuma kennamaaf. Leenjiin kun tajaajila quubsaa yommuu gahaa maamilootaaf kennamu. Sanirratti kennama afaan Ingiliffaatti customer service jennaani kana gaamma wanni sunirraa adda godhu maali bakka maamiloonni hedduun itti dhimma itti bahu bakka akkasiitti adeemsa hojii akkasiitti warra akkasii sanirratti leenjii tana kennina jechuudha. Kun amma fakkeenyaaf akka warra humna namaa humniti namaatuun abbootii dhimmaa gujennu warra alaa dhufu qofaa miti. Hojjetoota mootummaa kan keessa jiru kan mirgi isaanii dhiibamaa jiru santu jira beekte. Kanaaf rakkinni kun gizee hedduu humna xiqqeenyarraa wallaalarraa jechuudha. Kara biraatiin warra
kira sassaabummaa kana kasadeessaa itti gaafatamummaan jiraachuu dhabuurraa akkuma kaan jenne sanitti rakkoon kunii fi hungaa walumaa hirkifti beetee wal qaqqabatti. Sanirraa waan ta'eef jecha mee uummanni kun qaceellotti rakkoo jirtu tanarraa keessaa bahuudhaaf haa baratanii qaceellotti haa barsiifnu. Yommuu baratan sammuun namaa tun ifisiitiifu wulii karaa badaa sun deemuu ni diddi. Sun yeroo sun maamiltoota keenya kana gaa haalaan keessummachiisanii uummanni keenya kun itti quufuu mala waan jiruurra dhaabbanneeti leenjii lammeessaa kana ammas customer service kanarra dhiyeessine jechuudha. Gara fuula duraattis hooggantoota olaanoo irraa jalqabuun qaamolee garaagaraatiif leenjii wal fakkaatan akka kennamus addeessanii jiran. Aadaa fi duudhaa uummata Oromoo guddisuudhaaf xiyyeeffannootti kennee hojjechaa akka jiru biiroon aadaa hambaa fi turizimii naannoo Hararii beeksise. Hawaasnis aadaa fi duudhaa isaa eegee tursiifachuuf gahee isaanii bahu akka qabu biirichi ifoomseetti jira. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Harariitti gabaasni isaa akka itti aanutti dhiyaate. Hoogganatti aanaa biiroo aadaa hambaa fi turizimii naannoo Hararii kan ta'an obbo Milkeessaa Ahmad akka ibsanitti calaqqistuu eenyummaa uummata Oromoo kan ta'an afaanii fi aadaa uummatichaa misoomsuun guddisuuf hojiileen garaagaraa hojjetamaatii jira. Jijjiirama akka biyyaatti jalqabee jiru itti fufsiisuuf hojiileen rooga hedduun hojjetamaa jiraachuu kan eeran obbo Milkeessaan jijjiiramni akka biyyaatti jalqabe kun soonaawwan aadaa uummata Oromoo guddisuun fayyadamummaa uummatichaa caalatti guddisuufis gahee guddaa gumaachaa jira jedhan. Uummanni Oromoo uummata afaan seenaa fi aadaa qabudha. Qabeenya uummataa kanas eeguun dhaloota itti aanuuf dabarsuuf dhaabbileen barnootaa fi hawaasni hundi xiyyeeffannoo addaa itti kennuun hojjechuu qaba jechuun obbo Milkeessaan kan dubbatan. Bara 2012tti naannichatti rooga kanaan hojiileen garaagaraa hojjetamaa turuu kan ibsan obbo Milkeessaan piroojeektilee jalqaban keessaa giddugala aadaa Oromoo bajeta birrii miliyoona 40 ijaaramaa jiru tokko ta'uu fi raawwiin isaatis yeroo ammaatti haala gaariirra jiraachuu ibsanitti jiru. Bara 2013ttis namoota hojii gaarii hojjechuun beekaman seenaa isaanii qo'achuu fi barreessuun uummata biraan gahuuf karoorfame hojjetamaa jiraachuu fi kanaafis baajanni birrii miliyoona 1.8 ramadamee hojjetamaa jiraachuu ibsanitti jiru. Kana malees aadaa fi seenaa uummata biroo kan naannicha keessa jiraatanii irratti qorannoo gaggeessuuf qophiin taasifamaa jiraachuu himanitti jiru. Abbaa taayitaa qo'annoo fi eegumsa hambaa federaalaa Yuunivarsiitii Haroomayaa fi Yuunivarsiitii Odaa Bultum waliin ta'uun hojiilee hedduun hojjetamaa jiraachuu ibsuun qaamni dhimmi ilaallatu hundi kana keessatti gahee eegamuu bahuu akka qabus dhaamanitti jiru. Sababa ifaan daandii irraa badeen rakkoon mudatte jaan jiraattonni aanaa Abubakar biiroo misooma daandii fi geejjibaa gama isaatiin yeroo dhiyootti rakkoo kana ni fura jechuudhaan addeesseetti jira. Tura ayyaana gabaasaa keessatti nutti dhiyeessa. Ifaan daandii irraa hoteela Dasee irraa ka'ee hanga xumura aspaaltii daandii Kombolchaa geessutti jiru tajaajila dhaabee akka jiru hawaasni aanaa Abubakar ni dubbatu. Jiraattonni kunneen akka ibsanitti erga ayyaanni sabaa fi sablammootaa uummattoota Itoophiyaa akka biyyoolessaatti naannoo Harariitti kabajamee booda tajaajila kennaa hin jiru jedhan. Faayidaan ifaan daandii irraa qabu olaanaa ta'ee osoo jiru rakkoo uumameef yeroo hooggansa aanaa Abubakar bara 2009 hanga 2013tti bulchan gaafannu qaama olaanuu ilaallata jechuun deebii osoo nuun kenniin as geenye jedhan. Erga ifaan kun dhaamee balaan tiraafikaa daandii kanarratti akka mudachaa jiruu fi namoota irras miidhaan qaqqabaa akka jiru jiraattonni kunneen ibsan. በዋና አስፋልቱ መንገድ ላይ ያለው መብራት daandii guddaa aspaaltii guddicha ifaan daandii jiru yeroo ayyaana sabaa fi sablammootaa qofanuuf ife yeroo sanarraa eegalee ifaansaa hin hojjetu hin ifusi akka nama tokkootti ifaa argachuu qabna daandii irra kan jiru kan biraammoo ifaan yoo ife misoomaafis waan hundaafuu kan faayidaa qabu garuu yeroo ammaa rakkoo hedduuf saaxilamnee jirra inumaayyuu ifaa malee rakkoowwan hedduuf saaxilamuu malla nu immoo humna hin qabnu ደግሞ አቅመ ደካሞች ነን ሰፈር ውስጥ በዚህ ላይ ደግሞ አንዴ ከገባ በኋላ ለተወሰነ ጊዜ ሰርቶ ነው የሚቆመው ያ ደግሞ ትንሽ yeroo hojjetamu yeroo muraasa qofa tajaajila kennee dhaabbata kun immoo akka naannootti rakkoo biraa fakkaata kanaaf erga eegalamee xumuruun osoo ta'ee gaariidha amma fakkeenyaaf sarara Kombolcharraa konkolaattonni dhufan saffisa guddaadhaan dhufu yoo ifaan daandiirra hin jiraanne balaa hamaatu sababa hanqina ifaatiin uumama የዛን ያህል አደጋውም የከፋ ነው የሚሆነው
Bulchaan aanaa Abooker obbo Sultaan Saanii ejensi sabquunnamtii uummata naannoo Hararitti akka himanitti ifaan daandiirraa hoteela Daseerraa ka'ee daandii aspaaltiirraa gara aanaa Kombolchaa imalurra bara 1997 hojjetame jedhan. Gaaffii sadarkaa aanaa keenyaa irratti ka'u keessaa tokko ifaa daandiirraati jechuun xalaa biiroo geejjibaa fi misooma daandii naannoo Hararii galchinee jirra. Garuu hanga ammaatti hojii suphuu ni hojjenna jedhanis wanti eegalame hin jiru jedhan. Obbo Sultaan itti dabaluunis daandii kanarratti ifaan yoo ife rakkoo nageenyaa fi balaa tiraafikaallee hir'isuu danda'a jechuun dubbatan. halkan karaan kun waan dukkanatee jecha ifaan kun waan hin jirreef rakkinnillee rakkina nageenyaa wajjin wal qabatee rakkoon takka ni uumamaa jira. Kana keessaa fakkeenyaaf eenyu akka ta'e kan hin beekamne dhaabbatee dhakaa darbuudhaan makiinaa dha'uu, makiinaa dhuunfaa dhakaa darbatanii foddaa cabsuu wajjin wal qabatee hojiileen akkanaa namoota hin beekamne dukkana sababeeffachuudhaan godhaa turanillee ni turaa jechuudha. Kanneen kana halkan namoota bakka sanitti argaman to'annaa seeraa jalallee oolchine haa ta'u garuutu dukkana waan ta'eef jecha eenyu akka ta'e adda baafachuu hin dandeenye. Irruma caalatti ifaan kun yoo kan hojjetamee hojiitti nu galu ta'u ta'e takka nageenya bakka sanii hawaasni illee bahee galuudhaaf karaa kanarra galgala sochiifillee akkasumatti illee itti aansee bareedinaa fi misooma gaafilee bulchiinsa gaarii aanaan keenya hawaasni qabu keessaa isa guddaa waan ta'eef deebisaa ta'a jechuudha. Balaa tiraafikaa adda addaa waan fiduu danda'u jecha dafee silaa ifaan kun kan hojjetamu ta'e yeroo itti aanu filannaadhaaf deemna. Filannaatti as deemu kanaaf hojii bulchiinsa gaarii gaafii bulchiinsa gaarii ammaan tana gaafatamaa jiru keessaa isa milkeessuun hojii keenya jechuudha. Kanaafuu qaama dhimmi ilaalutu biiroo daandiiwwanii wajjin wal dubbachuudhaan yeroo gabaabaa keessatti gaafiin kun akka deebi'u ni taasisna jechuudha. Hoogganaan biiroo geejjibaa fi misooma daandii mootummaa naannoo uummata Hararii obbo Faraanziyaad akka ibsanitti rakkoon ifaa daandii magaalaa Harar yeroo hedduu deddeebi'ee ka'aa akka ture ibsan. Rakkoon kun immoo gaheen hojii biiroo geejjibaa fi misooma daandiif biiroo mana qopheessaan addaan qoodamuu dhabuun uumamus irratti hojjetamaa jira jedhan. Ifaa fi daandiin kallattiidhaan nu ilaallata kan jedhan obbo Faraan kan hojjetu mana qopheessaa ta'us abbummaadhaan kan itti waamamu biiroo keenya jechuun ibsan. Qindoominaan hojjechuu dhabuun keenya hanqina uume waan jiruuf gara fuulduraatti furmaanni kan itti kennamu ta'us ibsanii jiru. Rakkoon ifaa daandii qalaa dambaa qofa osoo hin taane magaalaa Harar keessaa iddoo adda addaatti tajaajila dhaabee jiraachuus ibsaniiti jiru. Rakkoo kana furuuf immoo meeshaa suphaadhaaf oolan binnee hojiitti seenuuf caalbaasii baasnee waan jirruuf kallattiidhaan hojiitti seennee suphuudhaan akka deebi'ee hawaasaaf tajaajila kennu ni taasisna jechuun obbo Faraan dubbatan. Rakkoon ifaadhaa rakkoon ifaa magaalaa tana yeroo hedduu deddeebi'ee ka'a nama hundarraa dhuunfattiisi akkanattiisi gama adda addaatiin komiin hawaasaa yeroo hedduu deddeebitee kaati. Komiilee tana gizeen fi ilaallu basically dura dursoo isarraa haati clear demarcation jechuudha. Hojiidhaan gaheen hojii addaa qoodamuu dhabuu wajjin wal qabatee especially hargama keenyaa fi gama biiroo mana qopheessaatii wajjin wal qabatee jiru hanqinni ammallee ni jira. Sanee sirra dalaguu jira sirreessuudhaa fi hojiilee isaaniitti hojjeta abbaan nuyi. Maannaan nuti qindoominaan hojjechuu keenya irratti hanqina bal'aatu jira. Kunillee hin jiru tarii akkanii fi hojiin san lafa gabuutee bifa barbaadameen soolishinii hawaasaa hin argamne godhuu waan godhan keessaa kunis nutis akka itti deemnee fuula dura furmaata kennuudhaaf waan irratti hojjechuu jiru. Gama biraatiin gama qalaa dambaa kana qofa osoo hin ta'in hedduudha magaalaa tana keessa bakkeen fi ifaan badee jira. Caalbaasii baasnee jira. Meeshaalee meentenaansiidhaaf takkaa'uu suphaadhaaf suphaa barbaada malee already ni jira jechuudha ifaan. San irratti meeshaalee suphaadhaaf barbaachisu carataa takkaa'uu caalbaasii ifatti baafnee jirra. Meeshaan san hoggaanuu fi bitamee nu galee booda directly gama hojiitti gallee kana qofaa miti iddoolee hedduu ispoot eeriyaalee irra deemnee addaa baafnee jirruutu jira. Sanii wajjin wal qabatee bakka takkatti furmaatatti kaninee ibsinu ta'a jechuudha. Barnoota sababa vaayirasii koronaatiin addaan citee ture jalqabuu yuunivarsiitiin Haramayaatti kolleejjiin fayyaa addeesse. Muddee 5 bara 2013tti ammoo barnoonni kan eegalu ta'uu himeeti jira. Heenoo Girmaatu qindeessee akka itti aanutti dhiyaata.
Daayirektarri Kolleejjii Fayyaa Yuunivarsiitii Haramayaa Dr. Yaadataa Dassee turtii eejensii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin taasisaniin haalli baruu fi barsiisuu ji'oottan dabraniif sababa weerara vaayirasii koronaatiin addaan dhaabbatee ture kallattii ministeerri saayinsii fi dhaabbileen barnoota olaanoo kaa'een adeemsi baruu fi barsiisuu eegaluuf barattoonni yommuu gara mooratti deebi'an akkamiin akka baratan haala soorannaa fi kallattiilee of eeggannoon guutameen haala socho'uu danda'an irratti haal dureewwan garaagaraa gaggeessaa turuu isaanii himanii jiru. Sadaasa 29 hanga onkololeessa bara 2013tti bu'uuruma waamichi taasifameefiin barattoonni gara mooraa guddaa fi kolleejjii fayyaatti galuu kan himan Dr. Yaadataan barattoonni gara kolleejjii fayyaatti galan 565 barumsa gosa 6 fudhatan keessaa barattoota meedisinii osoo hin dabalatin barattoonni eebbifamtoonni 359 gara dhaabbatichaatti galuu himanii jiru. Barattoonni eebbifamtoonni gara mooraatti eega galaniin booda haala kenniinsa tajaajila barattootaa irratti of eeggannoon akkamii akka barbaachisu akka gargaaruuf dambiin ittiin bulmaata dhaabbatichaa sirna ittiin bulmaata ittisa weerara vaayirasii koronaa waliin ta'uun qophaa'u kan himan Dr. Yaadataan akka fakkeenyaatti daree ciisichaa yookaan doormii tokko keessaa fi iddoo soorannaa tokkotti nama 2 ol ta'uun akka hin danda'amne qajeelfamichi kan mul'isu ta'uu himanii jiru. Akka ministeerri saayinsii fi barnoota olaanoo fi yuunivarsiitichaatti imaammanni qophaa'ee kallattii kaa'een hojiin baruu fi barsiisuu irra deebiin eegaluuf dursanii barsiisonni fi bulchiinsi yuunivarsiitichaa sadarkaan jiran hundaaf akkaataa ittisa vaayirasii koronaa COVID-19 irratti leenjiin kennuu fi kan ibsan Dr. Yaadataan kenniinsi kun kan barbaachiseef dhaabbatichi karoora karoorfatee milkeessuu fi barattoota kanneen yeroo gabaabaa keessatti eebbisiisee gaggeessuuf qooda olaanaa kan qabu ta'us ibsanii jiru. Muddee 5 irraa eegaluun barnoota idilee eegaluuf qophii ta'uu isaanii kan himan Dr. Yaadataan sagantaa barnootaa sababa vaayirasii koronaatiin manca'ee bakka buusuun barattoonni dandeettii gahaa fi amala gaarii akkasumas ga'umsaan akka eebbifaman gochuuf xiyyeeffannoon kan hojjetan ta'us eeranii jiru. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo oduun galgala kanaaf walitti qindeeffannee dhiyaana kanuma fakkaatiiti oduu wajjin hafan Diimaa Madiin ture waan nu daawwattaniif galatoomaa qophiilee keenya kanneen hafanii wajjin ammoo turtii gaarii.